jirtu bakka jirtanitti nagaa isinii haa baay'atu isin jedha. Guyyaa har'aa kana akkaataa itti daataa bilisaa qarshii tokko malee itti fayyadamtan isinitti himaa jechuudha. Daataa firii ta'e tokkoon isinitti himaa jechuudha. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan jajjabeechaa isiniin jenna jechuudha. Daataa bilisaa kun sa'aatii amma viidiyoo kana galaksisutti hojjechaa jira jechuudha. Boodaaf cufamuu danda'a waan ta'eef akka komentii negatiivii na hin barreessine jechuudha. Sa'aatii ammaa kanatti hojjechaa jira waan ta'eef jechuudha. Amma sa'aatii ammaa kanatti namoonni viidiyoo kana ilaaltan hojjechaa jira jechuudha. Boodatti cufamuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Gara viidichaatti haa deemnu isiniin jira jechuudha. Akkaataa itti buufattanii akkaataa itti buuftanii akkaataa itti isinii hojjetu isinittan agarsiisaa jechuudha. Steepidhaan hordofuu akka hin daganne jechuudha. Gara pileestoorii keessanii deemtu jechuudha. Gara pileestoorii keessanii eega deemtanii akkanani sarchi godhu kanatti sarchi gootu jechuudha. Akka amma sarchi godhu kanatti sarchi gochuu qabdanii jechuudha. 7 7 net jettuun jechuudha. 7 net VPN jettuun jechuudha. VPN jettuun haala amma kana fakkaatuun sarchi gootu jechuudha. Egaa sarchi gootaniin booda waan kana fakkaatu jechuudha. Akka lakkoofsa 7 kana fakkaatu isin fidu kana jechuudha. Amma waan kana fakkaatu fidaa jechuudha. Irratti tuqxu jechuudha. Egaa irratti tuqxaniin booda maal gootu install gootu jechuudha. Install egaa gootaniin booda open gootanii keessa seentu jechuudha. Open uninstall godhee waan jiruuf amma open godheetan keessa seenaa jechuudha. Isinis open gootanii keessa seentu jechuudha. Dura hin buufattanii egaa buufattaniin booda open gootanii keessa seentu jechuudha. Haala kana fakkaatuun keessa seenaa jechuudha. Egaa keessa seeneen booda maal gochuu qabdanii amma ittiin ilaalatan jira jechuudha. Connect ta'ee jira jechuudha. Kiyya kun amma hojjechaa jira jechuudha. Disconnect godheeta isinitti agarsiisaa jechuudha. Akkaataa itti fayyadamtan isinitti agarsiisaa jechuudha. Out select serveriin kun akkasumatti taa'uu qabaa jechuudha. Kan isa cinaa kanatti argamu kana yeroo tokko itti buutu jechuudha. Egaa tuqxaniin booda waan kana fakkaatu isinii fidaa jechuudha. Maal gochuu qabdanii Itiyoo Telekoom bir 0 bir kan jedhu kana jechuudha. 0 bir kan jedhu jechuudha. XRY plus fold kan jedhu kana irratti tuqxu jechuudha. Amma irra raayitii godhi kana jechuudha. Amma akkuma ilaaltan fuula amma raayitii irratti godhee jiru kana jechuudha. Raayitii irratti ta'ee jiru kana godhattu jechuudha. Isinillee kanarra godhattu jechuudha. Akka nama irra godhadhe kanatti irra godhattu jechuudha. Egaa irra godhattaniin booda wanta isin hubachuu qabdanii jechuudha. Maal hubachuu qabdanii bakka minute second kan jedhu jechuudha. Haawuriin kun sinarkaa dhumnaaf sinarkaa dhaabbachuu danda'a jechuudha. Sa'aatii sinarkaa dhume dhaabbachuu danda'a waan ta'eef seeraan hubachuu qabdanii jechuudha. Maal laaltanii beeksisa laaltanii sa'aatii kana dabalattanii jechuudha. Haawur sa'aatii 2 minitii daqiiqaa 23 sekondii 40 jedha jechuudha. Anamma sa'aatii kana dabalachuudhaaf maayidha beeksisa laaluu qabaa jechuudha. Bakka amma tuqu kana hin tuqxu jechuudha. Beeksisa san egaa daawwattaniin booda sa'aatii dabalaa jechuudha. Sa'aatii hoggaa sinarkaa dhumuudhaa ga'e daawwattaniit sa'aatii itti dabalattanii jechuudha. Akka sinarkaa sa'aatii sun hin dhumne gochuu qabdanii jechuudha. Hin daawwattanii jechuudha. Egaa beeksisa san daawwattaniin booda sa'aatiin 2 itti isinii dabalamaa jechuudha. Amma connect godheeta isinitti agarsiisaa jechuudha. Egaa haala kana fakkaatuun irra galfattanii akka nama irra galchee kanatti galfattanii maal jettuun start jettuun jechuudha. Bakka kana hin tuqxu jechuudha. Egaa tuqxaniin booda haala kana fakkaatuun connect naa ta'ee jira jechuudha. Amma gara YouTube deemnaa jechuudha. Haala kana fakkaatuun hojjechaa jira jechuudha. Akkuma ilaaltan hojjechaa jira jechuudha. YouTube saffisnaatillee addaa jechuudha. Seeran saffisaa jechuudha. Haala kana fakkaatuun hojjechaa jira jechuudha. Namoonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe, share, like gochuu akka hin dagatiin jedha jechuudha. Ammaaf hojjechaa jira jechuudha. Boodatti cufamuu danda'a waan ta'eef amma dafaatii itti fayyadamaa isin. Namoonni isin hojjete komentii gochuu akka hin daganne isin jedha.